ساتي كان سمو أنا يودده بشبيرو بكم فايدة دالي وكان شيبي سافوج أبستين جينا كاسين سافوج أبستين ما جت أنا بقى فتشتن وقربي سافوج أبستين سونتين بروم سبرو سافون سافو هرميكو يا هرميكو هرمي أرنا دسه غلطومي ملء مرغودا حكنا سين نجسه Valentine's Day happy. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جتنا جافة يا كيسني نجيني كيسان بعد أسنين جتا ورون أمانتي براسر دفتن كم جتنا جا سنين جتون جال هرا كوبينا رسنيك أبد في كوبيا دات يكم سني مو جافي كيسان كان جافة تماتوري سنين ديبس في وردفتوتا أرتيني توب جافي كيسان كتوري فيديو كان ما فجتير كون دمو تجو هريرة باو تجرا هريرة اللي باني تجراني فيديو أني سبب مرينا نتقول بروسكين برسيسو أني مو تيوان سبب خنافين تاجلي اتعامني مالي إنو جدو جايز كنافيو أني مالي فجتي كجدو لي سنيف كيسو تاجتشو داسرتي هردفتوتا channel كيا كنافيو مي سبب مالتي فجأة كجدو سنا أسرد داود راجتشودا كنافو فيديو كنا ودين ترى تكافتا وفراجدا تينك فراجكا منا أرتيني ورفتن فراشة أجتشو كفاجتشودا ساني فيو فيديو كنا ودينين هنگا روماتي تورتي غدا وغدا تكرهو بتنجديني جات إيجا فيديو كرا نيو بتنجدني يادا وردفتها كيا أكو مرجع جبتن بانتي أفرموشان قلت كجودن جايوني وان باي تكا غرانا مانياتو دا وسو إسين جتشودا وسو أكاس قلو باتي باينات تولا غارو إسينيس باردين سوان بربادين أكاسي تيميد أوان بربادين حالا كان فايدة درقامتي تجتشال mana caranya keserinat atana lagi ini ya lol sonan si jiru mali perkat hello nanje video here gifat uto jiru choji ojro oljite wata kantat malikte kasamash mana matoni malatu bisati kan سمو أنا يودده بشبيرو بكم فايدة دالي وكان شيبي سافوج أبستين جينا كاسين سافوج أبستين ما جت أنا بقى فتشتن وقربي سافوج أبستين سونتين بروم سبرو سافون سافو أنا وان سبق أنا أفتح أملي قديم باسو وان أمة أورموجي تا أملي أنا قديم باسو قوم مايو سنيجال تيمتي سافو وان جدو كان نور راديسات سنكي كان فينوها سنكي نما كيتاني برسين دوكا سالي فيو فيديو كان لغي فردا غرماتي لغي فتشو سونتين لالا كنا كفر جيزاني إسيو سون تايلتي نمشنا كل فيسيس ما نرغب تاني فيديو هنرا لا في مخا إما نعمر دفتها شانالي كيا أكيد مدنا بدي قدام كابا أكيد مدنا بدي قدام كابا أكيد كل في ثاني اللي بدي قدام كابا ما لازم تفكرت undra fiyo barumsa da qosan qosada kuni barumsa argamni da jaalatanis jibbitanis barumsa argamni warri biye kestetani irira jettanimo irira kabau qabdani fiyo imbal lammi kesan ka Saudi Arabia keset gubacha jiru fiyo iriran bal qufni garasan dorket akasi singola shamaran furdo da fi sagilinu ta shamaran furdoni taskinu ngesu midaduk eta mulla demiti ni bai fonni da demiti jode Saudi Arabia ti firi rabai fi kasige eyum bikto taski qofa fi shamarani furdo himbar waru ti gabbate kosta hit ayat mind
sammuu akka beeksii qabdanii qosinna arstan jiru jechuudha dhugaa rabbii maa qostu walirratti waa baay'ee haasaamuu qabu soo jiru hundaafiyyuu gara sagantaa ta'e qabadhe dhufeetti adeemu jechuudha barumsaan isiniif hojjedhee gadhiisisuni barumsa isin barbaachisuudha warroon dinqisiifattan ni jirtan baay'een isin galateeffadha baay'een isin dinqisiifadhan illee sababni isaas faayidaa isaa beekuu isaati faayidaa isaa beekanii itti amanuudhaaf baay'ee isin galateeffadha namoonni hin beekne jiraachuu danda'an namoonni hin beekne maal jedhan isaan shamarraa dafee garkas gargaara dhiira foo maal faayidaa qaba dhiirafillee faayidaa guddaa ni qaba buleessoo faayidaan inni qabu akkuma shamarraniif qaama isaanii osoo hin furdisiin bareechisu dhiirafillee iddoo guddaa qaba nyaannisuuf kanaafuu dhiirolillee fayyadamuu qabanii jechuudha zim jettanii waa argitaniif itti ulartanii hijii baak rajalli wal fakkaatu manaaman namoota makkisiina jibbisiisa dhugaa osoo rabbiin bareedina keessan isin kenne bareedina lammataan bitatanaa rabbiin waa hunda isin kenneera ofii keessanii uf tolchaa bakka eenyumaa biraa bituuf hin deeminaa innaa obboleetti teenna cinniqqanaa jedhu bikka kee kootu mana koo baradhu barumsa mana kee keessatti akkasni taatatis mana kan kee keessatti faayidaalee kana argachuu dandeetta jechuudha osoo garas deemtee garana deemtee waa argiteen bitiin osoo waa argiteen camallaqin qaama kan kee miidhagsuu dandeetta jechuudha gabaabaasa kanaafiyyuu guys barumsaan isinii gadhiisu barumsa sirrii ta'uu isaan isinii argaggaxuu dhufe jechuudha sababa godhadhee kanan hojjedheef mootiyyuu micayyuu tanarraa isatti kaas immoo viidiyootti aanutti adabarru qofataa jedha cinqinutti naqaarina cinqin feenu shaa jedha mana arjanii ulftan ofirraa koflarraa haa bakka ቪዲዮ ከነወደንም በሻናና ናት መጀመሪያ የወደደኝ በሼፕ ነው በቅርጽ አመጣሽ ደግሞ እሺ ወለዲን ነው ከኋላ ሳይኝ 18 መስጊዮ ሲጠራ መለስን 28 ነሽ እንዴ አፊ ማኻል አክሲቲ ፍደዳ እንደነገራኔ ani garu akkasitti furdadha hin jenne asin kofaltanii bisni fide malee akkana miti ka furdattan akkatan itti furdattan akka maskisan jechuudha akka maski mange furdatanii miti akki miciyo sanitti bareeda asinje malee gargaaddaan ta'ina girgindi munaaman ta'ina jechuudha akkasitti wal qixxaatii bareedina uumama galtii miti moonyin ta'ina agjiita akka takka ummata keenya hundaafiyyuu har'a asumaaniyyuu waa tokko isin beeksisa jechuudha hordoftoota kiyya wantoonni isin beeksisu kana achi barumsa jaalalaa isinii darba chaanaala kanarratti sirbi afaan oromoo isinii akka darbu ta'a akkuma san immoo barumsi jaalalaa isinii akka darbu ta'a akkuma san gaafii deebii ijoollee qacallee qaadii lafaa margaa jirtu isiniif qabadhee dhufa jechuudha manni kiyya mana cinqii osoo hin taane maalinni mana raahaa kotula qimamiin madaamillee yeroo dhufte hanaaniin biratti raahaa gooti firra cinqiin hin jiru nu bira idimee kanaan fin cinqiin sigilte hagattii jirtuun alhamdulillah jee hagattii qabdutti alhamdulillah je rabbi siif kenna dabale rabbi daban qabu bar abbaa itti amaneef ni laata dhugaan jirtu kan maachu ke hundumaafiyyu baay'ee jiraga wanti isin dabarsa malee saniifiyyu gara dhumaatittis deemnee jiranatti fakkaate kanaafiyyu ani barumsa sirrii dabarsee isiniin jedha fayyadamus qabdanii isiniin jedha viidiyoo ijoolleen biyya keessatti waraabdan suni duqee taamoch naatu isiniin jedha hundi keessanii hin rabbaatanii jechaadha qoosa hojjetannaa galasan dhugaafi miti
qosaa hojjetan naagal garuu waan of gootan labdan isinii jedhaan jechuudha. Warri biyya keessa teettanii shamarran furdoon daawun jettan suni deemiti firii ijoollee Suudi Arabiyaa jedhe. Firii Oromoo jedhe. Bakka beekaa ta'uu barbaadde yookaan ammoo yoo xiqqoosiisitti kan dhagamu taate yookaan immoo isin jettee ati tambaraqqatu. Alabbartan dhugaasii tokko jechuudha. Waa isin galchee keessan galinaa. Barumsa nuti warra dabarsinuuf warra galteef dabarsina laa. Warra wanta nu haasofnu kun sirriitti gadi fageenyaan galuuftu jira. Isin warri isin hin galle dhiisaa. Maatti gootan. Isin simchaatiin ni galgala daabboo nyaadhaa ganama waan barbaadan itti rara ruuza nyaadhaa. Itti rara achumatti hafa. Warri faayidaa beekan garuu akkaataa nuti jenneeniin fayyadamanii wixxeetaanii ta'anii jechuukooti. Kana jechuun of jaalatan jechuun kiyya jirre. Of jaalatan jechuun kiyya qaama ofii akkaataatti kunuunsatan namarraa barachuu barbaadan hin beekan waan ta'eef beekumsallee hoo qabaatan beekumsa dabalataa namarraa fudhatan nama tuffatu osoo hin ta'in dandanaante sagalee ibsaa ifoon isaan namoota gaariidha jechuudha. Kanaafiyyuu barumsi kiyya kanaa achi itti fufa jechuudha. Warri isinii ta'e ni dhaggeeffatu warri isinii ta'e immoo wilqa jettan jechaadha. Wilqa. Isarraa kaafee garuu viidiyoo ta'ee daawwattan maaliif laayikiin goone ni maraatamu. Laayikii gaafa isin gootan yuutuubiin immoo sheeriidha godha. Gaafa sheeriidha godhe immoo ani guddadha jechuudha. Kana jechuun akkaan guddadhuun barbaadan jechuudha. Maaliif laayikiin goone isin? Ni maraatamu. Laayikii godha. Sani achimmoo viidiyoolee adda addaa isinii fidala. Isin bashannansiisu. Fataa isin godhu. Sinkii hin jiru laa mana madaamii hojii kootti na bira. Fataa jee mana kootti. Gaafan immoo hojii garaagaraa irraa atiillee kootti na bira fataa jee na bira. Maaltu si cinqe? Manni kiyya mana raahaa. Si galtee mana raahaati siin jedha obboleessoo cinqiin feetii jinurraa kaa'ee guutuu. Saniifuu amman tana gara qophii kiyya xumuraatti deemee jiran fakkaatee tii waddi gootan baay'ee siin galateeffadha jechaa gaayis akkuma siin jee kana achi hojii babbareeda gadhiisuudhaaf qophii keenya ka xumurreedha nuti barumsa garaagaraa akkuma siin jedhee sirba ajaa'ibaa simbiraan geenna sirboonni isiniif maxxansu sirba ijoollee beekamtii qabanii osoo hin ta'initti ijoollee ganaa lafaa ka'aa jiran kichillee biqilaa lafaa biqilaa jiran si galtee jajjabeessuu godhaa jechuudha. Kanaaf isinillee na cinaa dhaabbattanii jajjabeessuu qabdan. Mee nama keessan jajjabeessaa nama afaan keessan urga'ee waa hojjechuudhaaf haamilee qabu jajjabeessaa. Yaa saba akkamitti isinitti himnu? Dhugaan baannaa tachuun. Haamilee keessatti waraa koomintii bareeda bareessaa fi maal taatan sile zaa hojjetanii haayatanii nafina waa hojjetan beekaa hojjedhaa. Saniifuyyuu keessumaayyuu barumsa jaalalaa ka isinii darbu hedduurratti gammachuu hin qabdanii hin gammaddanii afaan Oromootiin qullichi jedhee barumsa qullichi jedhee isinii dabarsa kanaaf jechuudha. Safuu kan kee wadeessaa safuu kan kee qileettiin dhaqi safuun takkan jirtu bira waan safuu Oromoo kan tuqaanuyyuu hojjedha. Anuyyuu kan safuu tuqo hin hojjedha. Kan barumsa namni narraa barachuu qabu garuu namni barachuu qaba jedhu qoradhee washakaree walitti achi harkisee fiduu osoo hin ta'in qoradhee waan saba kana hin taa jedhee dhabduu bandee hojjechuurra. Singurratti sin calaa'u jechuu barbaadeeti. Waan saba kiyyaa hin taa jedheetti amanuu nan hojjedha. Har'as borus nan hojjedha jechuudha. Wanti na dhuguun jiru. Kanaafiyyuu safuu jettanii akka koomantiin ittiin barreessinee bulu. Qophaayaa barumsi isiniif gadhiisama jechuudha. Barumsi ajaa'iba jechuudha. Kan jaalallee fi kan jaalallee lamaanii akkamitti akka jaalala keessan cibsatu dhabdan
qabdan akkamitti akka waliin jiraachuu qabdan maal godhuu qabdi ishiin inni hoo maal godhuu qabi ka jedhu isinitti hima jechuudha. Barumsa seeraan qoradhee irra gahee barreeffamee lafa jira gara sagaleetti deebisee isin bara geessaa jechuudha. Akka jaalattan immoo dhibba keessa dhibba amantii qaba. Isin jedhaa miti dhibba keessa dhibbatti itti amanamummaa qaba jechuu godhatana jechuun. Isin garaadha na fakkaate. Isin galu bara. Saniif you guys waan hojjetattaniif hedduu takkaan isin dinqisiifadha. Baay'een isin galateeffadha. Like share gochuu sana hin dagatinaa. Like xiqqoo hin dagatinaa. Share godhuu hin dagatinaa. Yaada keessan immoo kudhanaa barreessaa. Yeroo gaarii naaf qabaadhaa. Ciao.